Eessi galchinaatee adabadhu. Adabadhu. Si'een dhagaye. Arsiillee siin maqaan bada. Hin adaban. Islaamallee siin maqaan badu jira abboos. Likkii walitti himna amma booda. Wallaahi namni eega keessi kabaje Wanni Islaamummaa- keessaan wanni sitti haasa'ee si kadhate hin jiru abboo. Wanni Islaamummaa Dhageeffadhu. maqaa balleessu. Namni haga kiyya Yaa, keessaan sitti haasa'ee Abboon akka ati taasgabbooftu si kadhate jira miidiyaa kanarra. Amma ati ila nama quba irra kaayanii akkana godhan malee nama kadhatanii miti. Ati baalage wallaahi nama guddaa baalage ati. Kootu. Likkii sitti himna amma booda diqqaa guddaan afaan qabattee asirraa bada. Waan takkallee waan fiddu hin qabdu ani wallaahi an nama fuula kan kee akka tuutta gubbaan baane si godhuu danda'u sitti himaa yoo feete abboo fuula Qabadhoo deemi karaa tokko qabadhoo deemi jenne karaa tokko qabadhoo deemi bakka takka dhaabbadhoo. Yaa Yaa jaahila, kabaara maal yaa taate? jaahila dhaga'i. Ismaa yaa jaahil. Yaa jaahil. Jaahila ismaa maal taate hin kalaami beektu warri hiikaa dhaggeeffadhu. jaahilaa naa himi kamaal. Ina Kamaal dhaga'i. jaahila jechuun maal jechuudha? Wallaalaa waa barsiifnu. Dhaga'i. Jaahila Wallaalaa jechuun maal jechuudha wallaalaa kamaal? akka keetii kanatti waa himuu fi kan asirra teenyuun. Wallaalaa jechuudha dhaga'i. Wallaalaa akka keetii kana. Ati Uffataa beekaadha ati miti hangam odoo takka namni beekaadha fedhe mee? namni 100 ol bahee Salaamu waa alaikum dubbate. wa rahmatullahi wa Dhaga'i barakatuh. odoo namni Beekumsa diin maalirraa xiqqaate. qabda mee ati kamaal? Diin Ati xiqqaateef maalirraa jedhama. beekumsa qabda? Beekamtii Odoo maaliin qabda guutuun mee? addunyaa tuni Salaamu alaikum wa rahmatullahi. kakafartu taate Yaa baqara. beekame Wa jedhama. rahmatullahi wa barakatuh. Hoolaa akka keetii kana kan Muufee mee carraa naa kennitaa? amantii da'oo godhatee Sheekha amantiin nama arrabsisiin jetti doktokii namaa gubitiin jetti la'ana Atoo ka amma. amantii dawaa godhate yaa baqara atoo ka amantii Kamaaloo Waan mee amantii dawaa Kamaal. amantii dalagu maal jiru. sitti himaa jiraan uffata birrii fidda uffata Kamaal. waan amantii maal balleesse Suutee buutu qaban simbuusa. dhaga'i na dhageeffadhu dura Kamaal mee amantiin uffataanii miti amantiin amaamanii miti qalbaka kuwayyis kuwayyis qalbaka wasa Kamaal. Kamaal mee gabboo. Kamaal. Maal maali doktokii kiyya gubuu maa barbaachisa? Natti gubuu maa Kamaal. barbaachisa? Amantiin namummaan karaan namaa gadi bahee amaamaa uffatee waan diin keenya xiqqeesse diin keenya akkana godhe. Yoon keessa jiraadhe rabbi naa gubu waan. Kamaal. Kophaadhu ati gadi namni shira kana dalageti. Namni shira kana dalagesi. Hin kadhadhaa narraa bu'i. Namni Narraa bu'i. miidiyaa kanarraa nagalchaa jiru isin feemasoota Oromooti. Waslaatota eenyu wal taatan isin? Rabbi naa gubu waan. Kamaal mee rabbi sodaadhu mee obsi mee Kamaal Wallaahi obsi rabbi mee. naa gubu waan hin gubne laa. Wallaahi Ila rabbi naa gubu waan. dhagaya nu malee hin jiraannu nu malee atirra hin jiraattu jechuun hin taatu. Tokkokkii kiyya gubbuu odoo hin taane Kamaal. yoo na gubdan ila Kamaal Ila oro Abdalla oro dhaggeeffadhu. ila Kamaal Oro. Abdalla yoo Wallaahi ajjeetan rabbi naa gubu oro Kamaal. yoo gubuu miti gubee gubuu yaade jiraadhe laa. Hin ta'u hin Oro ta'u dhaggeeffadhu hin boru. ta'u odoo Wallaahi quraana rabbi naa gubu waan hin qabattee gubne. odoo ila Wallaahi rabbi quraana naa kana gubu quraana kana qabattee kakatee si nama dhuan quraana kana qabattee Akkana bo. dhuftee giiftii kennitee dhuftee Abboo giiftii dhaga'i Kamaal. Kamaal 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 Abdalla. Oro dhaggeeffadhu boru. Kamaal na dhageeffatta ila quraana daqiiqaa 2 na dhageeffatta. waslaatota eenyu ol taatan isin Dhaga'i mee abboo. min antum aslan Mee miitii qabadha abboo witti witti jettee homaa wanni qajeelchitu hin jiru nama na taasgabbaayyati. Ati taasgabbaayi mee Kamaal. eenyu isin Rabbi sodaadhu mee taasgabbaayi. Taasgabbaayi mee. Mee taasgabbaayi. isinuu rabbi sodaata Mee na shira guddisi. Mubee bakka isaa tana achi na Bultii baasi mee. akkanaa kana keessaa ba'a. Mee daqiiqaa 1 daqiiqaa 2 na obsuu dandeetta Qabrii Kamaal. keetti basi baasanii maal fide as baatee? Dhaga'i. Abboo dhaga'i. Ati nama guddaa mee suuta dubbadhu abboo akka sirraa bareedu dubbadhu illee takka jedhe. Ta lammataa tiiktokii kan kee guddaa irraa kaasee haka diqqaatitti illee tiiktokii kan kee ni beekaa mi'a. Ni beeka. Namni tokkollee afaanitti hin qabatin. Namni tokkollee sababatin. Warra tiiktokii si himate seera keenya cabsitee jirta jedhee akkuma amma loltu kana lolta achirra baate warri tiiktokii lolan fedhu qabadhu tan. Waan si himataniin guutuu iskiriinshuutii godhee si ergeera laala abboo. Nama sababatin akkanaan illee nama irratti illee duulini takka jedhe. Ta biraa dhagaa obboleeyyatti. Waan keessa Dhagaa maal goota? abboo maayikii nurraa qabadhu mee maayikii qabadhati. Maayikii qabadhu. Maal Warri asirratti baatanillee namicha kana jala deemtanii arrabsitan. Dhagaya. Namicha kana jalaa cadhaa dhiisaa jiran. Dhiisaa jalaa cadhaa. Ati nama akka nama guddaa ta'e Kamaal. Akka nama guddaa ta'e. Nama guddaa ta'e abbaa ijoollee. Mo'anni dhagayan hin jirtu abbootan kee nu geette amma nu geette Kamaal keessaa haga namni si gorsullee si gorsine dhagaye Kamaal. Dhagaye. Kamaal dhagaye. Dhagayati. Dhagaye afaan kabajaa yoo hin taane taate afaan biraatiin illee sitti himuu hin dandeenya dhagaye Kamaal. Kamaal si'iin xiqqaatu jirra dhagaye Kamaal. Kanaaf takka keetii kanaaf baatee sheerriyaat fa'aa dubbattuu akka feetu taate anuu miidiyaa kanarraa si gasha Kamaal adabadhu. Adabadhu Kamaal rabbi sodaadhu. Takki sunnaa kanallee ofirraa haadhiite akka feete ta'e abbo. Akka Kamaal adabadhu. Adabadhu Kamaal. Si galchinaatee adabadhu. Adabadhu. Si'iin dhagaye. Arsiillee siin maqaan bada. Islaamallee siin maqaan badu jira abboos. Likkii walitti nama booda. Wallaahi namni eega keessi kabaje keessaan sitti haasa'ee si kadhatee hin jiru abboo. Dhageeffadhu. Namni haga kiyya keessaan sitti haasa'ee akka ati taasgabbooftu si kadhate jira miidiyaa kanarra. Amma ati ila nama quba irra kaayanii akkana godhan malee nama kadhatanii miti. Ati baalage wallaahi nama guddaa baalage ati. Likkii sitti nama booda diqqaa guddaa afaan qabattee asirraa bada. Waan takkallee waan fiddu hin qabdu ani wallaahi nama fuula kan kee akka tuutta gubbaan baane si godhuu danda'u sitti maa yoo feete abboo fuula kee akka tiiktokii arguu hin dandeenye nama si godhuu danda'u. Wallaahi ati tiiktokii irra kan jiraanne si godhuu hin dandeenye nu gaa'e amma Kamaal quufnee jirra. Dhaabadhu. Amma ofiifuu toobaa fi kaabba deebitee ittiin sirbuu barbaadde Kamaal diinii kennan arrabsiisin Kamaal. Si haa galu amma. Si haa galu. Kufriinuu akkana nu gaafattiin sirbin abboo. Baalagummaadha tuni baalagummaa irraa guddoo. Wallaahi dhagaye. Namni haga kiyya ofiisi qabeessi gorse hin jiru sooshaal miidiyaa kanarra ammoo ammanas si gabbaya sooshaal miidiyaa kanarra ni galta Kamaal yoo adabachuu baattu. Mubaarakiin maal waamta? Mubaarak maalti godhi Mubaarak halkanii guyyaa uummata kanaaf miskiinaaf iyyaa oola. Tiktokii kee gubuuf yeroo qaba. Yeroo qaba tiktokii kee gubuudhaaf inni. Adabadhu akka nama guddaa ta'i Kamaal. Wallaahi kun irraa meeshaa uummata kanarratti kadhadhe Kamaal yoo anaawati wallaalla sooshaal miidiyaa kanarratti. Arrabanii isaa nagaraan dubbadha. Walii gadi baana. Adabadhu. Dalagaa tee oofadhu. Mubaarak buusii fi Kaabaan muftiin Islaamaa uffatu uffattee ittiin hin dannasin. Nu gaya amma nu dhukkubsa kun. Kun nu dhukkubsa. Kanarra maal si kadhanna abboo? Buusii Mubaarak. Abboo waan nama sa'a tokko bilbilaan sooliin haasa'e bar nama si godhuuf bada. Kamaal. Abboo nama nagadi. Lafarratti illee qilleensarratti illee namni narra si beeku hin jiru. Adabadhu kaabbaa muftii Islaamaa uffattee ittiin nama narrabsin abboo. Waan biraa waan feete ta'uu dandeenya. Waan feete ta'e. Waan feete ta'e. Mubaarak. Kanuma. Buuseera. Dhagaye Ooroo buusi. Ooroon shira xaxee waan keessan machaa akkana ol hin naqin. Rakkoo mubaawannoo kiyyaa ani si isiin jedh si mataa kee. Toktokii kiyya ka gubu. Ana qofatti maal Akka jiraanne na godhu. barbaachise namoota Si mataa keessaa kee. jiran narraa gadi bu'aa. Si mataa keeti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana qofatti qabu maaliif barbaachise? Ani ati qabatan. Laakiin Ooroo dinni namni ol hin naqin. Ijoollee warra namni kun Kingi Kamal. amma laayifii seenaa fooloo na godha. Amma laayifii seenaa fooloo na godha. Jarana, al tokko carraan haa kennimee mube. Ayyee. Uummata keenya waan salphaa irratti waliin dhabina. Waan salphaa irratti tokko Kamaal yoo namni si gorse gorsa namaa dhaggeeffadhu. Namni wayii si gorsa. Waa'ee gorsaa miti gorsan fudhatu waa'ee tiktookii namaa gubuu an ilma namaatti tiktookiin gubaa mee kanuma Ila amma tiktookiin keetuun gubata keetuu gubuuf deema akka kanatti haala kanaan keetuu gubatuuf deema laa. Jalqabuma isa fiduun hin turre Kamaaliin ol galchitee namni irraa gadi hin taa'u. Namni illee na rabsa, inni illee nama rabsa. Jidduu kanatti uf galaafattaatillee tokkoffaa wannan sitti himu. Lammata ammoo wanni tokko wanni beekamuu qabu ilmoon namaa akka fedhe ta'uun mirga isaati. Walaakin waan irraa hin fakkaanne, waan irraa hin bareenye godhuun seerii miti jedhee gaafa namni nama dubbate namni sun nama dhaga'uun dirqama ta'a akka ilmoo namaa tokkotti. Biyaansi gaafa Kamaaliin awwala irraa itti namni qabsaa'u hundi keenya bira dhaabannee. 282 follow godhe kee warra balkaaba. Namni jaallata garuu inni. Ganaa godha namni namni ganaa godha. Walaakin Kamaalii keenya si jaalata namni anillee si jaalata akka nama tokko sirratti mormaa ture. Hin beekta ziizoo waliin eegee guduunfinee sirraa lolaa turre gaafa lolli jalqaba haa jedheetini. Abu Hasan Mo'eennu jedhan fa'aa sitti qabsaanidha. Amma ishee sirraa dhufe nutti waliin naqin. Nama ishee kan nutti waliin naqin. Beekooyi. Sheekh Arobee wallaahi nan galcha. Sheekh Arobee galchuun hin Wallahi Sheekh Arobee bakkeen kaawwan argina. Kamaal dhaggeeffadhu amma Kamaal. Yoo nama sheekaa onnaa itti namni shira jara waliin dalagaa jiru gubesi. Usmaani waliin harka keessaa qabda naqii Sheekh Arobee ol. Laa ilaaha. Jeneraal kiyyaan dhiisee haasa'u. Ana garuu narraa gadi bu'aa. Narraa gadi bu'aa. Narraa gadi bu'aa. Narraa gadi bu'aa. Yaa mubee yaa Kingi Kamaal mubeen qaqqabatini wanni akkaawuntii kee namni gubee namoota biraa yoo ta'e malee mubee miti. Mubeen waan akkanaa keessaas hin jiru yeroo waan akkanaa godhu hin qabu. Akkaawuntii Maqaan balleessin gurbaa kana. Qaalichi ilaalee itti jira bara. Qaalichi inni itti ergatee ilaalee fi jedhee akkaawuntiin isaa ofiin akka Ebalu gubee jedhe ebalu gubee jedhe. Hin jedhu kaa tiktookiin abaluu gubee hin jedhu kaa. Seera isaati. No, tiktookii Kamaalee gubaa jiru bar ufumaa isaatii seera isaa koominitii isaa cabsee akka jiru. Oroon Tamaam ganda keeti. Oroon ganda keeti. Mee narraa rabbii solaan narraa gadi bu'ee rabbiin beetti. Laala ganda kiyyaa miti ganda Kamaalee hin beeku abboon tiktook irratti isa beekamu beeku. Kuni ganda kiyyaa miti. Isin bobannaati kan namaan moratti kee. Oro iddoo ta'e nan galchin. Sheekota illee iddoo ta'e nan galchin. Anaaf ati walii ta'e. Anaaf ati eenyu miidiyaa kanarraa gala. Wal ba'ee Oroon tilbi akka ati shaajaa tokkokkii ka abbaa isaa ta'e. Ka abbaa isaa ta'e. Ka abbaa isaa ta'e. Qoy gadoon darbiin dura dhaamsa tokko dhaamaa fi billaa aleekum dhaamsa tokko dhaamaa. Jeneraal dhaabbatame tokko yeroo takka dhufee. No dhaamsa takka dhaamee fi bu'aani taa'een takka rakkatu. Na darba ani bar Oromoo miliyaanatu fooloo na godha ufitti himtani. Gadi darba mana kiyya banee fooloo dhukkee irraa kaas eenyu ka ganna darbu maanno eenyu itti. Mee qoy kamuu kiyya hin jarjarin waa takka sitti maa dhagaye waa takka sii dhaama. Kuni mana daawwaati miti ka jiru oyi Sheekh Arobee maal galche lola jirra maal godhaa galche Sheekh Arobee amma. Darii waamatee. Kingi Kamaal dhaabbatu Kingi Kamaal. Daawwatii jirra. Sheekh Elnaa Kamaal badhaa. Nama na arrabsisiitu nama na xiqqeessisiitu waliin galchina ani mee Mubaarak na mee na haquutu arga. Bakka Kamaal Tokko kiyya nyaatee na buusa. Isa ka akka. Bakka Kamaal sanna kaayi bakka Kamaal. Wallaahi ani nyaanni Bakka Kamaal sanna kaayi. Booloo godhaa fi Kamaal namni 2000 isa kun booloo godhaa. Maal gootanii dhuftan amma maal gootanii dhuftan? Maal dhuftan? Maal isin barbaachise? Bakka Kamaal san kaayi Sheekh Arobee. Mubee bakka Kamaal san kaayi. Kamaal weellisaa keenya kabajabaa fi jaalatamaa namni 2000 kun fooloo isaa godhuutti fi naqoon. Yaa humaara yaa kalbi akkas naan hin jedhin yaa kalbi akkas naan hin jedhin. Sheekh Arobee fidanii yoo an arrabse isin itti gaafata. Hin dubbatina waa'ee kanarraa namni sheekaa. Ijoolleen dalagaa kana keessan beeku, Oroon keessan beeku, Sheekh Arobee keessan beeku hin galaafatamiin hin dubbatin waan kanarra. Dhageeffadhu Kamaal dhageeffadhu mee Kamaal qoy nama dubbii harkatti qabu odoon deemin namni yaada ofii bahuun dirqama mirga isaatiiti. Tamee mee qoy tamee dhaabadhu jettanii namichi hin callisuuti jara namaal taatan. Afara mubee fi mana hekketa keessa kana afara arrabsiita maal ati maal taatee maal jedhi. Biqil darajaan haadha keessa tu nama arrabsuu abbaa nama arrabsuu haateessanii jechuu maal jechuu malee waan beektan hin qabdan waan tokko hin beektan. Deemati maal beektan faara wallaala miidiyaa kana gubbaa wallaala keessa jira ganda kan kee eenyummaa kan kee amantaa kan kee maqaa kan kee jechuu bara harree homaan dhaabbadhu harree homaan beenu wallaala addunyaa kanarra nama itti hin dhageenye gorsan fudhanne ofiin hin beektu. Gorsa dhageettu gorsa hin fudhattu. Maqaa nama balleessu wallaala. Akka hin immoo mee eebalu kan na darbu jettu. Maal ati maal taate nama arrabsa? Maal taate namatti dhagatte? እኔ ንጉስ ነኝ። ኤኑቱ ነደርባ አኒ ንጉስ ኤኑ ነደርባ አኒ ንጉስ ነኝ። ማል ፊደ Sheekaa Roobiyaa dubbatan wal አነ አነ Ati maal taate maaliif muuyiti maaliif muuyiti na godhe? አኒ ማሊክ አቲ አነ ማሊክ Anta malika harre ati harre malika maal amma malika malika hin jaalan luka malika ni tote kaati hojii kun harreen luka malika ni kun ta'u malika fi beekamu malika haywaan himaar Mubee miis godhe jara kana. Tame tame sheekaa maalii ሆላ ከነ ገዲ ቡቲ ሆላ Sheekaa Roobee kabaji. Sheekaa Roobee kabaji. Sheekaa Roobee kabaja. Sheekaa Roobee kabaja. يا ربي كمال دي بيرا نفود يا ربي دي بيرا نفود يا ربي دي بيرا نفود يا ربي آمين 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 كمال دي بيرا نفود يا ربي دي بيرا نفود قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن ولم يكن له كفوا أحد يا ربي كمال دي بيرا نفود يا ربي كمال دي بيرا نفود يا ربي Aamin jedha warra jala jirtan haa fayyu haa fayyu maraatuma tanarra rabbi haa fayyisu. Amiin amiin amiin. Amiin amiin amiin. يا ربي كمال نافي آمين شيخ أنا أقول لنا خلاص آمين يا ربي يا الله يا ربي يا الله آمين يا ربي كمال نافي يا ربي كمال نافي يا ربي كمال نافي كما كنت يا ربي Toota ilmaan Oromoo warri sappoorti nagoota hundinuu mana kana boodoo naa godha mana kiyya kootta amma asitti wal firattee dandaan wal guurtee garumaa wal waamattee narratti kan ajibsu.